Sagaleen bilisummaa Oromoo dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloheertzii 15420 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 8 walakkaatti afaan Oromootiin roobi ammoo galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 9 afaan Oromoo fi afaan Amaaraan wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Ashama harka fuunee kabajamtoota dhaggeeffattoota saabaa'u oduu dilee qabannee dhiyaannee jirra. Oduu isinitti immoo kan si waliin turu an Gumaa Godaannisaati. Oromiyaa keessatti ajjeechaan lammiilee nagaa irratti raawwatamu itti fufee godinoota Oromiyaa adda addaa keessatti hidhattoota mootummaatiin ajjeechaan namoota nagaa irratti raawwatamu babal'achuu maddeen gabaasaniiru. Keessumaa ajjeechaan kun dargaggoota irratti akka hammaatee jirus ibsaniiru. Onkoloolessa 26/2021 lixa Oromiyaa godina Hooroo Guduruu Wallaggaa keessatti dargaggoonni lamaa fi Wallagga lixaa Onalaaloo Asaabii keessatti ammoo dargaggoo tokko walitti dargaggoonni 3 hidhattoota mootummaan akka ajjeefaman maddeen oduu gabaasaniiru. Mucaan Naataan Abarraa jedhamu Wallagga lixaa Onalaaloo Asaabii ganda Toosiyoo Moolee Onkoloolessa 26/2021 hidhattoota mootummaan bakka horii tiksutti akka ajjeefame oduun achi irraa ba'u ifa godheera. Yeroo itti haalli biyyaa walxaxaa ta'ee jiru kanatti ajjeechaan bakkaa bakkatti uummata nagaa irra ga'us akkasuma hammaataa fi babal'ataa jira jedhu maddeen. Gaagaamni siyaasaa biyya keenyaa furamuu kan danda'u marii biyyoolessaa haqa qabeessa dhugaa fi hunda hirmaachisu qofaan akka ta'e paartiin Kongressii Federaalaa Oromoo beeksise. Kongressiin Federaalaa Oromoo kana kan beeksise yaada marii waliigaltee mootummaan PPDS irratti ibsa onkoloolessa 25/2021 baaseeni. Yeroo dhiyoo kana keessa paartiin biyya bitaa jiru PPDS barbaachisummaa marii biyyoolessaa labsuu jalqabee jira kan jedhu ibsi kaafaa'o kun mariin yaaddame kun karaa haqaa fi sirrii ta'een yoo hoogganame biyyi kufaatii fi digumsa irraa akka haftu filannoo keenya jedheera. Marii biyyaalessaa jedhamu kanaaf paartiin KFO qabxii 4 akka furmaataatti kan dhiyeesse yoo waraanni seera kabachiisu jechuun eegalame yeroo ammaa kana mata duree jiraachuu fi jiraachuu dhabuun biyyaaf jedhuun kallattii hundaan gaggeeffamaa jiru hatattamaan dhaabbatee mariin biyyaalessaa hunda haammate akka godhamu kan jedhu qabxii hidhatee dhiyaate keessaa tokkodha. Maricha qaamota hawaasaa idil addunyaa beekamtii fi deeggarsa kennameefiin akkasumas bilisaa fi amanamoo ta'anii garee kamiifuu hin loogne kanneen hunda biratti fudhatama qabaniin gaggeeffamuu qaba jedheera. Itti dabaluun mariin biyyoolessaa kun garee mormitootaa hidhannoon socho'an dabalatee dhaabbilee siyaasaa hundaa haqaan kan hirmaachisu ta'uu qaba kan jedhe KFO'n bakka bu'insa gareewwan kunneenii hawwachuudhaaf gufuuwwan seeraa fi nageenya isaanii ta'an akkasumas asumaan dhabamsiifamuutu irra jiraata jedheera. Hidhamtoonni siyaasaa hundinuu hiikkamanii hirmaattota marichaa ta'uu qabu kan jedhe ibsi KFO xumura irratti itti gaafatamummaa kana sirnaan akka baanuuf uummattootni Itoophiyaa fi hawaasni addunyaan waliin akka taatan waamicha goona jedheera. Oduu gaddaan obbo Fiqaaduu Magarsaa du'aan addunyaa kana irraa boqotan qabsaa'aa fi miseensi gameessi qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromootiin gaggeeffamu keessatti dirqama dhaamnitti kennee sirnaan ba'achaa kan ture obbo Fiqaaduu Magarsaa du'aan addunyaa kana irraa boqotan biyya Ameerikaa kutaa Meeriland keessa kan jiraatan obbo Fiqaaduu Magarsaa dhibee isaan muudate irraa dandamachuuf hospitaalaa Moonigoomerii keessatti yaallamaa turanis dandamachuu dadhabuun boqotanii jiran. Bara 1980 gara ABO'tti kan makaman obbo Fiqaaduun qabsoo kana keessatti wareegama guddaa kaffalanii bu'aa guddaas buusaniiru. Karaa miidiyaalee hawaasaa kanneen akka marsariitii weebsaayitii ayyaantuu.organization fi kichuu.com maxxansaalee adda addaa akkasumas raadiyoo afaan Oromoo fi
Media madda walaabuu jedhu hundeessuun uummataaf gumaachan jiru. Marsariitillee fi miidiyaaleen kunneen oromummaa, sabboonummaa, aadaa fi safuu uummata oromoo akkasumas haala oromiyaa fi oromoon itti jirtu ifa baasuu keessatti ga'ee guddaa bahataniiru. Kana malees marsariitiiwwan kun madda odeeffannoo gariis ta'ee odeessi sirna irraa burqaa turaniiru. Maxxansaaleen kumootaan lakkaawwaman irratti maxxanfamanii firiis diinnis waa'ee oromoo fi qabsoo isaa akka beeku taasisaa tureera. Namoota rakkoo uummataaf uumamaatiin qaamaan miidhamanii fi harka qalleeyyii ta'aniifis obbo Fiqaaduu Magarsaa Waldaa Gargaarsa Oromoo yookiis Oromo Relief Association yookiis ORA keessatti qooda ofii kennuudhaan uummanni akka isa deeggaraman hojjechaa turaniiru. Obbo Fiqaaduu Magarsaa dhiibbaa karaa siyaasaa, dinagdee fi nageenya uummata Oromoo irratti raawwatu ittisu dhama'uu irratti haga gaafa boqotaniitti hojjechaa akka turan keessa beektonni dhugaa ba'u. Abaa'oon du'aan boqochuu qabsaa'aa fi miseensa gameessa abaa'oo Obbo Fiqaaduu Magarsaa gadda itti dhagahame ibsachaa maatii fi jaallan qabsoo fi uummata Oromoo bal'aaf jajjabina hawwaa boolla isaanii daadhinaa guutu jenna. Oduun idilee keenyaa kan ammaaf qabanne kana fakkaata.